Dhiisi, wanta akkasii gaarii miti, walitti nu buusa jedhu situ na ergee naan hin dhaqe. Amma ergina ergitee naan dhaqee waan godhe sana godhe. Bakka ishii laa amma na dhageessi. Daa'ima wayii na gootan immoo gizee akkasitti na laaltan intinaa wayii isinitti fakkaate. Amma jecha kana itti dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu. Amma waan hin jedhu ishii ammas dhaggeeffadhu. የመጨረሻ ነው laa baay'een obsaara. Amma garuu osoo namni dhaga'u an osoo addunyaa kanarraa Situ obsaa jira. Laayi wa billaahi anatu isinii obsaa jira. Wallahi ishii amma dhaga'i, Anatu taragagga'e amma. obsaa jira hundarra. Ishii amma taragagga'e. Utuu dhiirri Dargaggee qorataa jira kan biqiltuutu ergi jedhee uummata koomentii irraa maal fuutaati? An qorataa edda dhaqiituma fatanii dhaqiifatanii Wallaahi bira laantee biyya na eegabbaatu. Duba an dhaqiifatanii deebi'iin jee malee dhaqiifataniiti waan inni dhubarii biraa deemin jedhe malee walaloo dubbisiif jedheera. Walaloo ambar kanan siin jedhe dhaqiituma qorataan Maaliin hin fata? Akkanumatti afaanumaan hin fatantu. Har'a walaloo muramee yeroo natti dhufu baay'ee garaan na gubate, ta'uun qabu ture, hanga gaddeera dhugaa dubbachuudhaaf. Ta'ibaaf jechuun ilaalama haala dubbii keenyaatu walaloodhaan miti kan yeroo baay'ee nuti waliin dubbannu. Ta'us garuu gurbichi eessa jira amma hin seenne live irra gaa'is meeri ilaalaa. Ani bar kanan siin jedhe dhaqiitii bakka inni siif qabu adda baafadhu. Bakka inni siin jedhu adda baafadhu. እኮ ምን አደረግኩ እኔ ወመት ጀት شوي شوي بلشوا واحدة بلشوا. Okay, thank you. Maame, gaafii tokko qofan si gaafadha, serious. Wallahi biiziin jira koo si hedheen seene yeroo laalu miira keessa jirta beektaa, na jala miidhamtee jirta. Kanaaf hin seene. Bakka maalan beekan kaleessa background isaa kaa'atteedhanii jedhaan gubaaru qorataa background godhattee. Maal sittin himne an kana maame, akka nama orma qofarraa dhagee maaf natti intinaa jechaati. An sittin himne ganama. Natti himtee bar, amma yeroo irra deddeebi'anii natti himan ammaas garaan hin beeku. Maaliif haaraa sitti teeriyaan ganama waa si dhoksee beekaa maameen, dhugaa rabbii dhugaa jirtuun si himame, ganama eda akkas akkas godhee qorataa waliin jedhee sitti himne. Maaf akka haaraatti uummanni koomentii yeroo sii barreessu deebitee miira keessa galtaati maame? Bakka amma waan an barbaadu sitti himu. Qorataa eda background godhatte miti. Jira, alhamdulillah. Background jechuun akkuma kanattiin suuraa dhumaan seenee ibsaan badee jechuun suuraa kaa'ee bas. Bakka ammas suuraa isaa gad deebisii taa'itii garaan koo naa fayyu. Akkas yoo ta'e malee garaan koo nan fayyu. Wallaahi guyyaa kana maraataan olilaa. Har'a waa tokko hin rafne, hin ciisne, hin dhaabanne, isa ammaa kana mataan natti zooree jira. Gurbicha mataan balaa bakka ati jirtu kanaan mataan isaa gad deebi'ee arguun barbaada qorataa. Wallaahi yoo akkas hin taane hin fayyu. Wayyee. انت عندك live؟ Eh, انا طالع live؟ Sorry، بس في شغلة ضرورية بدي أحكي، بس مشان هيك فتت. حطي ايدك هون يا ايدك واحدة حطيها. بحطها. خليك باين بالتصوير. آه، بدك تشوفي يعني؟ خليكي بال live. Okay، يلا بسم الله. بدك تصوري؟ خليها هيك. Okay، يلا. اعملي هيك. فيديو يعني إيه، الحين راسك بس. Oh my God، حلوين. حطي الثاني. Biqiltuu. بعد ما مبين. وي. Suuraan amma footoon amma telegiraamaan sitti erge kana amma. Wantarra godhadhu san booda garaan na qabbanaa'eetiin rafa. Garaan na qabbanaa'eetiin rafa san booda. Wallaahi. Maalirraan godhadha? Qalbii bakka amma biqiltuun jirtu kana, bakka amma suuraan kee jiru kana, telegiraamii an amma sirratti erge kanarra godhadhuuti sanaan booda yoo fedhe bahii rafi. Uummannis akkanaaf uummanni faamiliin kiyyas aaraa jiru waan ta'eef, faamiliin kiyyas akka araaraman irra kaadhu. Waan biraan geenye malee maami. Sitti ergeera. Si bira ergamee xumurameera, ilaali daqiiqaa. Walaa. Ergame. Ergame. Yookaan maraachuu kiyya beekadhu. Maami maajo. Arsamam. Wallahi hin dhagahu. Wallahi. Nan baa baqa waa No, tokko. Wallahi atti bal maame nuti nama guddaa bar, daa'ima miti. Bakka Wallahi bakka bakka. Bisin biyyo. Maame si jammar utuu diduu na ergitee mi ofii na ergitee kaate si maaf waan akkasii keessa na galchite, waan miira keessa galtu maame. Wallahi anayyuu na aarsaa jirta bakka. Edan ta'utu siin jedhu situ na erge. Bakka kunoo naaf hin obboleessaa jettee suuraa sana kunoo yoo shakkite immoo kunooti naaf hin obboleessaa, yoo shakkite kunoo suuraan kun ragaadha jettee akkasitti na Taayib amansiistee. Anaaf inni obboleessa suuraa obboleessaa akkam godheen suuraa obboleessa kootii mataa gad deebisaa maame. Shame kono wallahi. Lakki, bakka adiis akkas taanaan. Aareen jedha natti dhaga'ameera wallahi. Maame. Mooraalii isaa akkanatti eegda, kiyya maaf hin eegin? Kiyya akkasitti na cabee maan eegina? Mooraalii kee maame situ na ergee bar, situ na ergeedha maame. Si ergeera, garuu deebi'ee natti dhaga'ameera. Eegan si erge Taayib booda ergi waan deebi'ee sitti dhaga'ame waan itti godhen jetteen miira isaan baraafanii dhaqii godheennan takkaffaa irratti miira namaatti qoosuun badiitu ta'uu beeku, fedhii kee jechuun yaada kee guutuuf jedhee dhaqee waan sana godhe. Lammaffaa irratti deemtee suuraa obboleessa kee mataa gad deebisi gaafa jedhu, nuti nama gurguddaadha bar. Kana mataan isaa gad deebi'uu qaba dhiisi. Wanta akkasii nurraan eegamu. Bakka adiis rakkoon qabu natti dhaga'amu, qalbiin kiyya rakkoon qabu bakka. Arrabbumatu ችግር የለውም። Fayyaan jiru baqqaan. Yaa Rabbi. Nagaa jirtu anas rakkatee bara. Rakkoon qabu, ati akkas gootee an qalbii tokkoon taa'uurra kan isaa qalbiin eegamee qabuutu irra jira waan ta'eef, anumatu duraanuu xinqama malee rakkoon qabu. Maame, wallaahi wabillaahi warabbal kaaba, utuu qorataan dhufee maammeedhaan jecha badaa takka jedhe yookiin suuraa maammee gad deebisinaan jedhe illee hin deebisu, kana beeku. Inni Wallaahi obboleessa rabbii keeti. sii kagadheetumaati maaluu natti balleessite. Inni obboleessa keeti, rakkoon qabu ta'an kosii jaalladha waan ta'eef, waan an godhisiin jedhe silaa qalbii kiyya eeguuf ni goota. Inni silaa obboleessa kee ta'ee siif hubata, ati wanta kanatti qalbii isaa eeguuf kiyyayyuu har'a akkan ittiin oole anatu beekaa, kan isaa kanatti eeguuf maaf barbaachisa? እሺ በቃ እሺ፣ ከመጨረሻ የመጨረሻ እድል እድል lammaffaa, ammas carraa lammaffaa ammas immoo ቆይ ቆይ, carraa lammaffaa oo. Maamme na dhaggeeffadhu please. Okay. Aniifati nama barate, nama guddaadha. Nama namni bakka guddaatti nu eegu, nama namni waan guddaa irraa eegu. Gocha xixiqqaa akkanaa, gocha daa'imni akkanaa gochuun nurraa eegama maamme. Jaalala keessatti namni guddaan hin jiru. Dhugaadhaan nama guddaadha, garuu jaalalli kee ijoollee na godheera. Dhugaadha an nama barate, garuu jaalalli kee nama hin baratin na godheera. Dhugaadhaan nama beekaadha, garuu amma hin danda'utti nama beekaadha, garuu jaalalli kee wallala na godheera. Kanaafuu ammas mataa gadi deebisisiin hin jenne, footoo mataa gadi deebi'ee sitti ergeera, irra kaa'i kana kunoo. Ciao. Kan kanarraa fi waa tokko bakka jibba kee naa ibsiteetta. Nagaadhumaan bahi yoo kana hin taane. Maal biyyaa jaraa wajjin hin gubadhaan? Tii. Garaa murtii hin qabne. Suuraa namaa no, qoy, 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 qoy. No, garaa murtii hin qabne miti. Takkaffaa irratti an gaafa duraan si hime, no, na dhaggeeffadhu. Wallaahi wa billaahi, gaafa duraa an si himee jira. Yoo feete qorataa an jireenya koo keessaa baasa. Keessaa baasee nagaadhaan teenya jennaan, hi'i, hin ta'u, ataan situ jedhe, filannoo keeti kun takka gaafa duraa. Yoo duddubbatti deebinee qaba. Edas immoo utuun dhiisi, wanta akkasii gaarii miti, walitti nu buusa jedhu, situ na ergee naan hin dhaqe. Amma ergina ergitee naan dhaqee godhe sana godhee. Bakka ishii laa amma na dhageessi. Daa'ima wayii na gootan immoo gizee akkasitti na laaltan itti naa wayii isinitti fakkaate. Amma jecha kana itti dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu. Amma waan hin jedhu ishii ammas dhaggeeffadhu. የመጨረሻ ነው laa, baay'een obsaara. Amma garuu osoo namni dhaga'u, an osoo addunyaa kanarraa Situ obsaa jira. Laayi wa billaahi, anatis ni obsaa jira. Wallahi, ishii amma dhaga'i, Anatis taragagga'e amma. obsaa jira hundarra. Ishii amma taragagga'e. Utuu dhiirri Taragaggee qorataa jira. qofa. Wallaan taragaggee Ishi jira. bakka utuu dhiirri addunyaa kanarra jiru qorataa qofa ta'e, ayyoomillee kan qorataa ta'uu hin danda'u jedhi ishii amma osoo namni dhaga'u. Kanan jettu taanaan anatu baatiin bayni ana bahee rafa. Kunis hin ta'u taanaan Okay, ana kana bahee nan rafa. jedha, rakkoon qabu, qorataan anaaf Ala sadi anaaf ala qorataan sadi obboleessa malee jaarsa koo miti waan ta'eef, never jechuu danda'a, rakkoon qabu kan. Never jechuu osoo hin taane, amma osuma hin dhaga'u ala sadi garaan koo naafayyuu, utuma dhiirri addunyaa kanarra jiru qorataa qofa ta'e, dhiirri hundi dhumee qorataan qofti addunyaa irratti hafe, an kan qorataa ta'uu hin danda'u ala sadi naan jedhu. Namarratti. Wayne, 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 wayne. ሶስት ጊዜ dhaqaa dhaqeen gubadhaa biyyaa. Wallaahi, ma yoo ati kanaa booddeedha. Dhaqii qorataatti salaamtaa barreessinaan jettee na dhaqee salaamtaatti hin barreessu, taa'ina ilaali. Inni jedhu duraan si Ofii fattanuuf keetii kan jedhe rakkoo duraan keessa na galchitee, ofii miira keessa galchitee gara na gubu. Lafa duraan si dandaafitti na ergite. Maaliif isa siin jedhee fattanuuf geessan? Bakka eegas booda ishee na'eera. Okay, Eegas bakka booda ishee fat. na'eera. Akkoo Eegas badii booda ofii keetii balleessite anatti deebisuu hin qabdu bar maammee. Faamiliin koo aaraniiru, baay'ee qirri isaan jedhaara, anas baay'ee natti dhaga'ame. Sanaafuu akka faamiliin kiyyas obsan anis obsu, utuu dhiirri addunyaa kanarra jiru dhiirri hundi dhumee qorataan qofti addunyaa irratti hafeyyuu, an kan qorataa ta'uu hin danda'u. Utuu dhiirri addunyaa irra jiru qorataa qofa ta'eyyuu, an kan qorataa ta'uu hin danda'u. Ala sadi akkas naan jedhu. Utuu dhiirri hundi dhumee kan addunyaa irratti hafe qorataa qofa ta'es, an kan qorataa ta'uu hin danda'u. Ala sadi naa jedhiitti garaan naa qabbanaa'u allaqe. Yookiin baheetuma irra bakka kan hin jettu taanaan, qalbii tokkoon baheetuma of abaaru. Rabbiin na gubee. Wallahi si miti, ana rabbi gube wa rabbi. Kan itti bu'aa jira. Rabbi Oromoo afaan nama buusee wallahi. Wallahi Oromoo, rabbii isin afaan nama buusu. Diddeenaan keessan itti bu'aa jira. Kun afaan buunni ulfaata. Maamee. Wayye. Shabakaa na rakkisaara beektaa? Kunoo qaatalaa, kunoo laa, koomentii koo jala siif qorataa irra kaa'atanii anadhaan booda waan siif jecha namaa walitti bu'u sin qabu. Qorataan Waan siif qorataan jecha obboleessa kootii tokko, qorataan obboleessa kootii lama, qorataan obboleessa kootii sadii, kanaan ala waan biraa gidduu keenya hin jiru, hin jiru, hin jiru, hin jiru. Kalaas. Maal Wallaan akkas barbaadan hin jedhu. kanarraa? Wayinee Amma wanti dhugaarraa. Amma wanti jechuun feetu ati waan sin jedhe. Maal jechuu? Utuu dhiirri addunyaa kanarra jiru qorataa qofa ta'e iyyuu an kan qorataa hin danda'u. Ala sadii. Electro عملنا Wallaahi kunoo nan ba'a laa irran jira laa kunoo anatu ba'a. ايرو Hin jedhu qofa nan jedhiitiin nan ba'a. بدنا نشوف واسطة بتونس ونسة ايرو بدنا نشوف المودي له رزان Wayi. Utuun obboleessa kooti jedhumaan maal taateeti wallaahi mee sirriin jirtuu bara. Ta'uu bakka biqiltuu keessa jiru. Wallaahi rakkoon qabu ta'uu akkas taanaan. لينو اه الحمد لله انا حكيت Wayi. انا حكيتها قبل Dhiisi bakka ما في شنو nagaatti sin dabbarin. Tii. Egaa amma kana Ofii rakkoo keessa nama galchanii. dhiisi wallaahi Rakkoo osuma keessa hanga nama galchanii kaanii wajjin rakkachuudha. osuma hanga fedhe si galchee jecha amma kana jechuun akkamsitti ulfaataati. Utuu kan qorataa kan dhiira addunyaa irratti hafe qorataa qofa ta'e iyyuu naaf hin obboleessa malee kan isaa ta'uu hin danda'u jechi guyyoo sitti ulfaate بقى rakkoon qabu nagaatti.